Eegala, eegala, si fudhee ni mala, hin jirumsiin ala. Dagachiistuu mukuu dhangaa koo imala, si qabadheen deemaa dhiyoo fi alaala. Si waliinan fiigaa ta'ee artiif dhiigaa. Barsiisaa bohaarsii dhokataa mul'isii. Aadaa dura seenaa qabsoo kan eenyummaa artiidhaan dabaallee galabaannee deemna. Daawwannaa uummata magaalaa baadiyyaa, jaarsaaf daa'immanii, kantiibaa waardiyyee. Gala, eegala, si fudhee ni mala, hin jirumsiin ala. Barru kooti gala, bohaartii dhagala, barsiisaa dhagala, galma kooti gala, aartii kooti gala. Damme, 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 damme. Wayyaa mana, wayyaa mana. Ana manaatis na kaade. Mana dhihottee deemtee isin mana. Hojii dhabaaf faradi mee, hojii dhabaaf faradi. Amma otuu hojii barbaadnu ofima keenyaaf barbaacha dhabne. Fuudhii fuudhii manaa hin jedhudha amma. Fuudhee kunoo mana gashee mana hin teessu. Fuudhii fuudhii naan jettu. Hixaa quuqubeen fuudhamu. Hewaan ishee jettan fuudha. Kunoo hewaan hin fuudhee na gantu. Fuudhi fuudhi naan jettu, nan fuudhaa naa qallabdu. Adhashuu isheen dadhabu. Qoonqoo ishee immoo naaf adabdu. Ilaameetti yaabbabba, ilaameetti yaabbabba. Jireenya waxarrareera, waan hunduu waddadeera, miilli keenya wal xaxeera, rakkoon nu waxxareera. Isa kamitti kun? Ilaameetti yaabbabba. Fuudhanii dhashuu miti. Teelee irraa kaardii fuuneeyyuu liqii gashuu dadhabneera. Tu malaan fuudhan. Kun haadha manaa nu akka addee. Anaatu hojii hin barbaadin haadha manaa barbaaduu jalqabe. Osoo hin hojii hin argatin irraa haadha manaa argadhe. Ol jala beem. Ol jala beem. Ol jala beem. Isa hin hojii hin argatin ishee argadhe, amma gaa nama biraatu ishee argate. Kanaan immoo gudiin na argate egaa. Garuu kanan jedha. Isa hin babbareeche. Qeensa ishee jibin bila fuudhee hanqaaquu godhe mee. Duraan hin barbaaddatu. Rakkadheen suuqaa fuudhee ishee fuudhe, duraan hin barbaaddatu. Anatu babbareechee meeqaa biitti bitee. Shufeerrii jaallette yaadaan ishee bitee. Na jalaa biizii taate akka haayiteelii. Abbabaa ishee gattee jaallattee Maayikeelii. Oroo kiingii gootee konkolaachisaa fuute, oo kingiina goote aayifoonii fuute. Oromoon hin obsaa, akkanumaaf obsinee. Konkolaachisaaf laanne, haadha manaa dabarsinee. Deemi. Qulfii makiinaa miti, manni kooyyuu qulfii hin qabu, yoo deemte deemiiti. Dhiirri xiiqii qabu haadha manaa hin qabu, single. Garuu an kana dhibe, ana dhibe. Inni haadha manaa kootti pirezidaantii taanaan an mitikilii ta'e. Inni abbaa murtiitti taanaan an misikirii ta'e. Waliin dhiisuu. Na saami. Qabeenya namaa saamuun seeraan nama dhabsiisa. Qabeenya namaa saamuun seeraan nama dhabsiisa. Maaliif haadha manaa koo fudhatee ba'ee bakka wajjiniin ciisa? Maal jechuudha? Midhaan qixxeedha moo haadha manaan koo? Moo zayitiidhaa leetiriin gargar hin baan? Maal jechuudha kun? Haadha manaa koo fudhatee jira. Na jalaa fudhatee jira. Na dhaalte. Maaliin dhaalamne? Waa meeqan dhaalame? Kan abbaan biyya. Abbaan biyya dhaalame nama biraatu bira darbe. Abbaan biyyaa hin dhaalame. Haadha manaa koo dhaalte jedhee. Maaltu natti hafe? Maaltu natti hafe? Isa duwwaa. Ay, hojii dhabaa. Hojii dhabaa rakka. Hojii dhabaa. Hojii dhabaa rakkas ta'a hin dhaalamu. Wayi isa durii, isa durii, ayi isa durii. Maatirikii darbee anteeraansii kufee, abdii koo kutadheen riiftii kootti fufee, waggaa 3 guutuu rakkinaan baradhe, agiriin dorgomeen baankii keessa argadhe, suufiiffadheen hojjedhaa hojii koo, lafa laalee diina majaajii koo. An birriin lakkaa'a baankii keessa taa'e, diinni koo ofooqaa biimbii keessa taa'e, diinaaf 100 miti 50nuu birqiidha. Ana biraa garuu doolaariin kiikiidha. Wayyoo isa durii, isa durii, ayi isa durii, wayyoo isa durii. 1, 2. Inni kun doolaara. Inni kun doolaara. Jedhe ilaali doolaara kun. Doolaara 2. Doolaara 3. Doolaara 4. Gad ilaali gad. Jedhe doolaara kun. Doolaara 5. Meerri doolaarri inni ja'affaa. Doolaara. Woi, maal ta'e? Maal ta'e kun maqaa maal ta'e? Maal ta'e doolaara dhee waraqaa ragaa fi waraqaa qulqullinaa fi waraqaa deeggarsaa lakkaa kun maal ta'e? Ayi, hojii dhabaa dhagaas ta'e. Eessaa birrii lakkoofna nun mana dhaqee mana farsoo irra deemnee lakkoofna. Eessaa ganamaa birrii 100 lakkoofna. Nunoo mana beeksisitti laxxafame deemnee lakkoofna. Ayi, hojii dhabaa. Yoom darbaa fi yoom nu darbaa nu. Durillee mee naanaan kana deemu tokko mee. Durillee yeroo kaampaasii canne amma bassoo rukutannee dhugaa turre. Amma garuu ofii fakkeenyaaf bassoo taane hin jiru. Bassoo taane mana. Wayyoo wayyoo wayyoo, bassoo taane gadheedhaani. Waraqata ragaa rakkaani waraqata ragaa lakaara doolaarii bara doolaarii rakkaanitti. Hojii dhabaa, hojii dhabaa. Wayyoo wayyoo wayyoo. Nama bassoo dhugaa turu bassoo ta'e. Ayi. Ilaameeti yaa babbaa, ilaameeti yaa babbaa. Kaampaasii dhaqi jennaan bassoo koo qotatadhee shaantaa koo fannifadhee kaampaasii keessan qubadhee. Ilaameeti yaa babbaa. Kaampaasii yaa mana koo guyyaa hoo fiqiriidha. Galgala hoo dibdibiidha. Nyaati ishee eebichadha. Wacinaan reebichadha. Baguma na jiraatte bassoo koo dandeessuu koo bassoo koo rukutadhe aayilaandiin urgufadhe qoonqoo koo xururfadhe akkasiinan xumuradhe akkasiin xumuradhe digiriin eebbifamee qublamee mindeeffame. Ayi Waaqayyo, ani meeqa hangana jiru hojii barachuu hojii barbaacha barannee nuuni hojii barbaacha barannee nuuni maaliif hojii barbaaduutti kaane barannee finne kun naa galuu dide. Ilaameeti yaa abbabaa, ilaameeti yaa abbabaa, ergan eebbifamee ba'ee anoo baasii mantee beeksisa ba'ee jiran olii gad ximbiriira hiriira beeksisaa seen kan zayitiitti hiriira hin ganoofne barana kan zayitiitti hiriiraa irraa joonjoofne hiriira beeksisaa taa'anii seene. Ay ay, kana duwwee miti, kana duwwee miti, amani. Amma Raashaa deeggaruu fi Raashaa deeggarree dhannee lollaadhanii hiriiran. Abbeessisaa dhedheen itti hiriiree dhaabachaa oole. Irreen xumura dhimmi bira. Hin gara of deem, hin gara of hojii dhabaan. Ayi hojii dhabaa, ayi hojii dhabaa. Inni gubboodhaan galu kaapiteenii ta'e. Ani immoo firaaf qarshii dhabeen araga dudduu ta'e. Inni kaan baankirii ta'e, garaan taankirii ta'e. Ani immoo machooftuu ta'e, hin daalachooftuu ta'e. Hin taare dubbii. Inni dhufaa walitti. Idaamni isaa tokko midhaan kun. Inni kaan danfidoo kantiibaa ta'e facaasaa lafa safarata. Ani immoo araqee naqa kooti immoo araqee dhugee lafa gangalata. Hin taa. Hasaab isaa sirriin dhufu. Hin dhufu kaa. Digiriin eebbifamnee qublameen mindeeffamnee. Ani garuu jedhe amma ituma hojii barbaadu, ituma hojii barbaadnu jechuudha. Waama lafee addaamitti baanu natti fakkaata. Lafee addaamii argina malee waan hojii arginu hin fakkaatu. Amma ituu kaani namni hojii hin qabne ol kaa dhaabadha yaani haadha manaa koo dammee duwwee tol keen dhaabatu. Maaliif isheen hojii qabdi? Shufeerii bukkee oolte nagattee shufeerii bukkee oolte, ishee duwweetu hojii hin qabu. Akkas taane nu hin taane kun asaab isaa xuruu dhufa. Hojii dhabaan akkas taate. Yoo hojii dhabne hin bannaare. Hojii dhabne si duwwee qabna. Birrii hin qabnu, si duwwee qabna. Ay, ay. Abdii muriin cooma murii nyaadhu. Cooma muri malee abdii muriin. Oyo, anaa nyaatu, anaa nyaatu, anaa nyaatu badii adoo, anaa nyaatu. Foon jettee hidhii nyaattee mamoo. Tuu, tuu, nyaatami. Hidhii nyaataa kan. Hidhii nyaatee waa nyaatu dabre. Hojii nama. Hidhii nyaatee hojii namaa. Fooni, fooni. Foon akkasii sun hin taane. Foon koo durii yeroo isin murisan. Amma hidhii nyaadhe kaa. Bara foon koo yadiiminaa duudhaan zelezele. Qocqocaa walawalee, shukkaadhaan katakkatee, dhadhaadhaan si faffate, durbaa deensi nyaadhoo. Amma garuu si dhabee hidhii koo nyaadha. Oyi! Oyi fooni! Gatiin kiyya muka yaamnaan muka yaaduu cadhabee. Gara deemina kee ilaalee afaan koo keessaa gororri coccobee. Jedhi kaa yadiimina koo eessatti barbaadee si argadha. Feesbuukii marraa suuraa kee ilaaleen download godhadha. Isaa bar ay deemina deemina foonii hojii dhabaa kee hin kaadde eessaas baafna ree? Yaa nyaanna nuuf foon nuun ulfaate, ijaan argaa ofitti dhabne, ijaan argaa kee hin dhabne, foonii si dhabne. Siin si daawwachiisuudhaaf, hawwata tuurizimiidhaaf yoo si daawwachiisan malee isaa baatare. Eessaa manni foonii? Duras yoo deemte mana fooniidha, as deemte mana fooniidha. Inni kun mana fooniidha. Yoo dhagaa darbatte illee dur mana foonii dhoofta. Amma garuu hojii dhabaa dhoofta dhagaa darbattee naan. Eewuu! Ay hojii dhabaa, hojii dhabaa, ay hojii dhabaa. Hin garoofte hojii dhabaan. Hin badde hojii dhabaan. Hin duute hojii dhabaan. Akkas taate hojii dhabaan. Ilaamee dhaggeeffattoota keenya. Amma kalatumaanii. Gara oduu bal'inaatti dabarama. Akkam jirtu, kabajamtoota fi dhaggeeffattoota keenya? Akkuma haadha manaan koo na deebiftee shufeericha bira deemteen, chiikoolii hedduun dhufanii harka natti laadhachaa jiru. Har'a kanamaan kan chiika tokko wajjin hidhannoo guutuun hoteela tokko to'annaa keenya jala oolchinee jirra. Achuma kutaa ciisichaa tokko keessatti meeshaa guutuun lola cimaa geggeessineen kutaa ciisichaa guutummaan guutuutti bilisa baafnee jirra. Sabni si'achitti sagalee dhukaasa dhageenan birmanaan of taasiseen loltuu keenya hiikkachiisnee turre, hidhannoo guutuudhaan fudhannee mana sanaa sokkuu dandeenye jirra. Hidhannoo guutuudhaan baaneerra. Amma immoo odoo bal'inaa. Qallina kootii fi qilleensi na fudhatee bahee jennaan, Itoophiyaa keessatti namni barrisuu danda'u argame jechuudhaan UNESCOtti na galmeessan. Amma immoo oduu bal'inaa. Qabeenyi koo qabeenya Oromoo waan ta'eef, anaadha manaa koo share isinii godha, isin immoo doolaarii transfer na godhame. Amma immoo oduu bal'inaa. Uummanni biyya kana keessa jiraatu rakkoo jalaa bahu waan dhabneef jaluma ciifnee ittanaa jirra jedhanim. Amma immoo oduu bal'inaattiin isin dabarsame. Akka lakkoofsa Benishangul Gumuz bara 2015 dhufutti uummanni ijoollee isaaf laappisii bitee akka isaan hiyyummaatti hin balleessaniif gahee guddaa taphachaa jirama. Amma immoo gara oduu afaan Ingiliziitti dabarrama. Oduu afaan Ingilizii kan isinii dhiyeessu immoo Fayyisaadha. Fayyisaa. Fayyisa, Ingiliffa kee itti fufi. Fayyisa, waayila keenya itti fufi Ingiliffa kee. Sabaa Ingiliffa Fayyoo dhaggeeffadhaa. Fayyo, itti fufi Ingiliffa kee. Fayyo, Ingiliffa sirra ga'ees itti fufi. Amma Fayyisaa wajjin, waayila keenya Fayyisaa wajjin itti fufaa. Fayyo, itti fufi. Ingiliffa kee kana shaa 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 irraa godhi uummataaf. Fayyo, itti fufi. Ingiliffa kee yaadnee irraa. Gadhee, gadhee, gadhee wayii, kottu. Galtee, galtee, galtee.